Dureetti jedhama. Sarara dhuftee maatii nageette. Abbaan koo hin dhibamaa. Maatiin keenya muluun musliimaadha bichaa baay'ee. Kazzaan urgaaf kintaarotii dhibamee waggaa 30. Kazzaan yeroo baay'ee haakimiillee dhaqu asii bakka hoggaan illee horii nu jalaa du'a baay'ee. Achi bakka barana baay'ee dhibamaa ture. Kazzaan bakka dhukkubaa koottaa laalaa nuun jedhan. Kazzaan achi miimi roobii, guyyaan sun roobii, bishaan kanan naa callaasitiiti naa kootu, ayyaana Arafaa irra waan na waamaniiranii sababa sanii dhaqeeti hin fidaafi jedheen. Yoo deeme bishaan kanarra callaasifame, bishaan kun gaazii ta'e. Kazzaa yoo dhaqu baay'ee dhibameera. Achiin fideefiiti bishaan kan irra callaasifame naan jedhe. Eenyu yoo amantee dhugdee, amantaa waan hin tudheefi na fayyisa jedhi dhugi jedhee. Kazzaa hin dhuge, wanta bofa fakkaatutu keessaa bahe. Waaqa nuuf galatoonfadhaa. Gizaachoo waan si haa eebbisuu, eebbifam, darbii deemu. Ameen. Isa kana.